Ilmii tana beeku nama ilmii tana hin beeyne dura dursitii jechu gaafa daal kassarre muqaddimatun muqaddamatun kitaaba keessan kana gama duwwaa san jirti laa ee gama duraa kana kaa muqaddimaa gama duraa hin qabu eh hin qabaame Ee san. Sani. Hayya. Harmarra katabda kayaguus. ينبغي لكل شارع في فن من الفنون أن يعرف المبادئ عشرة نمني فني 12 تكا 12 irra tan tirfii seenu hundaahu Mabaadii asharaa beekuun dirqamaa jedhan mabaadii asharaa. Ammoo mabaadii san eegalteeti tan tafsiiraa maal fakkaata? Tan hadiisaa mabaadiin maal fakkaata? Mabaadii asharaa taateetuma hoggaa keessa gad seennu. Kulli shaari'in fii fannin, cufa nama fannii takka seenuufuu min alfunuuni fannowwanirraa an ya'rifa almabaadi ashara almashhuura, mabaadii ashiraa beekamtuu kurnan. Duyda waan ija hin qabnee, duyda waan ija hin qabnee, wa ghabaxa kufe, Ghabaxa naaqatin ashwaa, kuficha gartee gaalattii habeennisoon itti jiru kaa gaala rimee qabu kasii wajji habeennisoon itti jiru meeqa jaama jedhe nasriidhaa fi shi'irii wanni shi'iriin ta'in nasriidha ta tartibaan akkanuma deemamu shi'iriidhatti kaaye shi'iriin tun waan karaa dheertuu kara qaxxaamuraan nama affazziifti. Tokko ilmu ladiisi riwaayatan. Lameen kana beekuun barbaachisa. Ilmiin hadiisa ilmi hadiisa riwaayaa tamma nuti qara'uu deemnu tan. Nuriidu shuru'a fi ilmiin hadiisa tamtu hafe taan. Gad dhaabbatti. Daangaa jechuun tokko wa mawduu'uhu wanni isiin himtu zaata rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam min zaata ergaa rabbiiti min haythu aqwaaluhu wa af'aaluhu wa taqriiraatuhu wa thamaratuhu Ey faa'idatuhu je. Hangas. Wa samaratu jechuun ey faa'id al iitiraazu. Faayidaan isaa firiin isii jechuun. Tiifamuudha anil khaxa'i fi naqli dhaalika. Hogguu ilmi hadiisaa kana qaraatu. Samaraan kaa isii. Wa samaratu hin jenne reefu keessatti. Samaraan isii suni tiifamuudha. Tiifamuudha dogongorarraa yogguu hadiisa kana qaraatu. Wafadluhu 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 jechuun fawaqaanuhu ilmiin hadiisaa caalu alaa saa'iri luluumi haftawwan ilmiirra wa nisbatuhu jalqabni hadiisa nama wali qabuu eegalee Muhammad ibn Shihaab Umar ibn Abdul Aziz wali qabi jeen gaafa nabii too ani waan rabbi naa laafise katabadhee kaanis kaanis yogguu Abii Bakri quraana kana haa katabnu jeen akkamiin waan nabiin hin dalagina hin dalagin dalayna jedhaniiti Umar faan dura dhaabbachuu turan. Akkasi boodarra qoma gartee inni Abii Bakri bal'ise Umariifis bal'isee loohaarraa qoma namaarraa kalloorraa muka timiraarraa quraana wali qabuu eegale Zeydi faan. Ayya akkana jenne. Ilmul hadiisi diraayaanoo ganaadha dhufa isaan. Ilmul hadiisi riwaayatan wastimdaaduhu min aqwaali wanni isiin funaantu maal? Wanni isiin allaqu bil waajibaat, waan waajibaata rarra'u. Buluuqul Maraamiin kitaabu xaaraadha qaba. Rabbi sharragsiisuu, waa'ee aqiidaa barachuun dirqama moo sunna? Dirqama. Kamiitti aan ammaas zakkaata ka zakkaa abbichi zakkaa akkatti kannan barachuu waajiba moo, zakkaa kannuu waajiba moo sunna? Eegasiifuu isii barachuun oole waajiba. Kamtu itti aana? Soomana ka soomana soomanuu waajiba moo sunna? Namni na haa beekuun ni tahaare, beekuun isaa too barachuun ka. Kamtu itti aana arkaan islaminaarra? Hajjiidha ka. Hajji barachuu waajiba moo sunna? Waajiba. Hayya, kunoo akkas ilaal. Wa hukmuhu, hukmiin ilmii hadiisa riwaayaa, alwujuubu al-ayniyyu fiimaa yata'allaqu bilwaajibaat wannadbu, sunnaadha, fi ghayrihi, kan biroo keeysatti jechu, waan biroo keeysatti. Wa masaa'iluhu qadaayaahu jechu, qadaayaahu. Hasanul ghayri, sehul ghayri, hasanul zaati, sehul zaati, da'iif. Kana addaa guuruun muwallaqaa fi dila hedduu. Ilmii tana beeku nama ilmii tana hin beeyne dura dursitii jechu. Gaafa daal kassarre muqaddimatun muqaddamatun kitaaba keessan kana gama duwwaa san jirti laa. Gama duraa kana kaa muqaddimaa gama duraa hin qabu. Ni qabaame? San. Sani. Hayya. Harmarra katabda kayaguus. ينبغي لكل شارع في فن من الفنون أن يعرف المبادئ 10. Namni fannii 12 takkaa 12 irra tan tirfii seenu hundaahu mabaadii asharaa beekuun dirqamaa jan. Mabaadii asharaa ammoo mabaadii san eegalteeti tan tafsiiraa maal fakkaat, tan hadiisaa mabaadiin maal fakkaat? Nu mabaadii ashiraa taateetuma hoggaa keeysa gad seennu. Kulli shaari'in fi fannin, cufa nama fannii takka seenuufuu, min alfunuuni, fannowwanirra, an ya'rifa almabaadi ashara almashhuura, mabaadii ashiraa beekamtuu kurnan. Duyda waan ija hin qabne, duyda waan ija hin qabne. Wagabata, kufe, gabata naaqatin ashwaa, kuficha gartee gaalattii habeennisoon itti jiru, haa gaala rimee qabu akkasii wajji habeennisoon itti meeqa jaama jedhe. Nasriidhaa fi shi'irii, wanni shi'iriin ta'in nasriidha, ta tartibaan akkanuma deemamu shi'iriidhatti kaaye. Shi'iriin tun waan karaa dheertuu kara qaxxaamuraan nama affazziifti. Tokko ilmu ladiisi riwaayatan. Lameen kana beekuun barbaachisa. Ilmiin hadiisa, ilmi hadiisa riwaayaa tamma nuti qara'uu deemnu tan nuriidu shuru'a fi ilmiin hadiisa tamtu hafe taan gad dhaabbatti. Daangaa jechuun tokko wa mawduu'uhu, wanni isiin himtu, zaata rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam, min zaata ergaa Rabbiiti, min haythu aqwaaluhu wa af'aaluhu wa taqriiraatuhu wa thamaratuhu ay faa'idatuhu je hangas. Wa samaratu jechuun ay faa'id al-i'tiraazu, faayidaan isaa firiin isii jechuun tiifamuudha, anil khaxa'i fi naqli dhaalika, hogguu ilmi hadiisaa kana qaraatu samaraan kaa isii. Wa samaratuun jennee reefu keessatti samaraan isii suni tiifamuudha dogongorarraa. Yogguu hadiisa kana qaraatu. Wafadluhu jechuun fawaqaanuhu, ilmiin hadiisaa caalu, alaa saa'iri ululuumi, haftawwan ilmiirra, wa nisbatuhu, jalqabni hadiisa nama wali qabuu eegalee Muhammad ibn Shihaab Umar ibn Abdulaziizii wali qabi jeen. Gaafa nabii too ani waan rabbi naa laafise katabadhee, kaanis yogguu Abii Bakri quraana kana haa katabnu jeen, akkamin waan nabiin hin dalagin dalayna jedhaniiti Umar faan dura dhaabbachuu turan. Akkasi boodarra qoma gartee inni Abii Bakri bal'ise, Umariifis bal'isee, loohaarraa, qoma namaarraa, kalloorraa, muka timiraarraa quraana wali qabuu eegale Zeydi faan. Ayya, akkana jenne. Ilmu hadiisi diraayaanoo ganaadha dhufasan. Ilmu hadiisi riwaayatan wastimdaaduhu min aqwaali, wanni isiin funaantu maal? Wanni isiin allaqu bil waajibaat, waan waajibaata rarra'u. Buluuqul Maraamiin kitaabu xaaraadha qaba. Rabbi sharraqsiisuu, waa'ee aqiidaa barachuun dirqama moo sunna? Dirqama. Kamiitti aan ammaas zakkaata ka zakkaa abbichi zakkaa akkatti kannan barachuu waajiba moo, zakkaa kannuu waajiba moo sunna? Eegasiifuu isii barachuun oole waajiba. Kamtu itti aana? Soomana ka soomana soomanuu waajiba moo sunna? Namni na haa beekuun ni tahaare, beekuun isaa too barachuun ka. Kamtu itti aana harkaan islaminaarra? Hajjiidha ka. Hajji barachuu waajiba moo sunna? Waajiba. Hayya, kunoo akkas ilaal. Wa hukmuhu, hukmiin ilmii hadiisa riwaayaa, alwujuubu al-ayniyyu فيما يتعلق بالواجبات، والندب sunnaadha في غيره، kan biroo keeysatti jechu, waan biroo keeysatti. ومسائله قضاياه jechu, قضاياه. حسن لغيره، صحيح لغيره، حسن لذاته، صحيح لذاته، ضعيف. Kana addaa guuruun mu'allaqaa fi dila.